Caaltuu qaqqabee komate. Nutis hin komanne Caaltuu. Caaltuun obboleessi Muktaar maaliif komatee? Caaltuun erga gaafa horii fudhatte, erga obboleessi Muktaar hidhaa seene dhuftee nan gaafanne jedhee isii komate. Sirriitti si komate. Nutillee wanni dubbachaa turre, dhaqi obboleessa Muktaar kana baasi, abbaa warraa keeti araarmi, araarfadhu. Yoo Muktaar hin birallee taa'e, horiin kun sima fayyada. Borullee immoo seerri simaan addaan qooda ka jedhu waan akkasiisan dubbachaa turre. Haa ta'u malee garuu Caaltuun obboleessi Muktaar erga hidhaa seenee ani hin gammaddee hin gadditee, ani waan inni isiin nu galuu dide. Guyyaa tokko akkuma obboleessa Muktaar irraa dhageettanitti balbala mana inni itti hidhame san hin kenne. Qabalee sana hin dhaqne jechuudha. Maaliif barbaachise? Namni kun isii jedheetu obboleessa isii tiruu, obboleessa isaa tiruu wajjin dhalate sababa eenyu wal dhabe? Lakki, obboleessi Muktaar kun gaafa duraa, lakki, horiin kun abbaa qaba. Ati haadha warraa isallee taatu dhimmi ilaallatu abbaa warraati. Seerri addaan isin haa soqu. Abbaa warraa kee soqi seeran addaan. Horii bichaan qabdu sijjammar Caaltuun Muktaar irraa lafas qabdi. Addaan isin haa qoodu jechuu wallaaleen ilmoon sun garaa nyaatee sababa ilmoo sanii obboleessa isaa kana haa waan fedhe na godhu jedhee obboleessa isaa obboleessummaaf lafa kaayatee, isii mootuyyuu bakka godhee fi kabaja kennee horii san itti kenne. Isin immoo qubna garii gootee horii bor bakka taa'ee du'u obboleessi Muktaar hidhame kana nagaa gaafachuu, maal taate, maalirra jirti, si baasa, abshir jechuun dhiiftee bilbila cufattee dirgim jettee ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Naga keessani, fayya keessani? Anillee naga kooti, alhamdulillah. Garuu obboleessi Muktaar akkuma dhageettanitti komii guddaa Caalturraa qaba. Dhugaadha komatuun isaa. Nuhuuyyuu Caaltuu baasa jenne malee Sayidoo baasa jennee hin dheeyne. Salphinni Caaltuu amma jechuudha. Kufuun Caaltullee amma. Jibbamuun Caaltullee amma. Maatii isiitiif, gosa isiitiif, biyya isiiti isaa warra Muktaariif ni tuffatamti. Dhugaan isiniin jedha. Caaltuun har'a kabaja gosa Muktaariif yookiin obboleeyyan Muktaariif, firoottan Muktaar yoo kabajan goone, eessumattuyyuu kabaja hin qabdu. Bakka feete jiraadhu, lafa dhiisi, fakkeenyaaf Adaamaa dhiisi, Finfinnee jiraadhu. Aanan reeffatti aana warri ofii bichaan nama hin kaasu. Irra guddinni kan nama kaasu, dubartiin takka gaafa gadi baatu maatii warra isaattu kaasa. Har ammoo Caaltuun Muktaariin hamaa gootee, Muktaariin badaa gootee, obboleessa Muktaarii kabaja dhabdee, bakka obbo Muktaar erga obboleessa hiisise hidhaa dhayxee gaafachuun isii kun tuffii guddaadha. Isiin nama akkanaa ta'uu hin qabdu. Bilbili cufatte, bilbili cufatte kun isii baasaa? Horiin har'a fudhatte kun isii baasaa? Moo booddee deebitee baadiyyaa ta'a weddi? Muktaar yoo fuudhe sijjammar isaan faanti hin baane. Afuruyyuu fuudhuu mirga qaba. Akka dhiirri jechuun dhiirri takkaa miti, isaa afuru fuudhuu dandeetti. Kun immootu isiin immoo qubna garii goottee horii otoo fakkeenyaaf gisee tokko mee waan isinitti mabboleeyyan kee dhagaa, godaansa deeman jedhan. Mucaa wayiitu godaansa deeme jedhan. Godaansa san deeme horii eege jedha. Yaa jamaa'a, horii jettanii ilma namaan dhabina. Caaltuun amma Caaltulleen horii oofattee Muktaarin akka waan miidhu hin miitu. Dooraara nyaata inni, akkamitti miita? Atis dooraara nyaata, akkamitti miidhamte? Eenyu miitere? Obboleessa Muktaar kana miite. Namichi suni horii godaansise jedhan. Horiin sunillee mataan isallee roobatu dhufe. Roobni kun bubbee makatee dhufe jamaa. Ila waa keessatti qaqqabaa laala. Bubbee makatee dhufe, bubbeellee bubbee kana makatee dhufe. Namni suni horii eegu sunis horii sanirraan hafne, horiin sunillee isaan hafne. Addunyaan gabaabduuf jedhe Caaltuu siif jedhe. Addunyaan gabaabduu mil'uuf libsuu tana har'a obboleessa Muktaar ka hidhaa seene dhayxee gaafachuu dhabuu. Ay, gaafa duraa biyyi hin agarta waan ani Muktaarin godhu. Silaa silaa odoo nama waa beeku taate, otoo yaadde, maatiin keessuun illee atillee jechuudha, hawaanni kun mucattiin nana sirrii miti. Hojiin ati hojjechaa jirtu kun hin ta'u. Nuti aadaa qabna. Aadaa Arsii keessatti waa hedduu jira. Safuutu jira. Silaa har'a Muktaar waan inni Muktaari waan inni aarte aare isin hin beektan malee, Muktaar waan inni aare, obboleessi Muktaarillee waan inni dogongore, Muktaar waan inni aare, obboleessi Muktaarillee waan inni aare, dubartii takka itti gaafatamaan eenyuun? Dubartii moo dhiira? Dhiira itti gaafatama, dhiiratu bulcha, dhiiratu oolcha. Marri alaafinnentummaa isatu fudhata jechuudha. Akka dubartii takka gaafa heerumtee gabbaate mana san isatu fudhata. Caaltuun isuma kana erga hin barbaanne iyyuu, isiitu hin barbaanne barama Muktaari miti. Dubbii keessatti qaqqaba. Caaltu my king jechuu odoo hin taane, dubbii keessatti qaqqaba. Kengii keessantu balaa kana fide iyyuu jechuudha. Amma asitti obboleeyyan lamaan erga walitti buufte. Maaliif dhayxee hin gaafatin isaa mana hidhaa seeni kana? Kabaja isaa dhabdee tuffattee bilbila cufattee fedhe waan fedhan wal godhanii isaan obboleeyyanii jechuudha. Balaan ammallee jedhe, balaan dubartiin ka'e duraanuu hin dhaabbatu. Muktaar ammallee elegii keessa seene. Akkuma obboleessa jedhe, Saayidoo yoo har'a baase, har'a Yamanitti deebi'ee miti, bor Muktaar deebisee hiisisuu hin danda'amu? Hin danda'a. Isiin tuni gabbaatee dhaamsa inni dhaammate kana. Balaa kiyyaan isiniin foon lamaa wal dhabdani, isin rahima nama wal dhabuu miti, nama rakkinallee gaddallee gammachuullee wal bira dhaabbatu, ana dhiifama naa godhi jettee yoo gurguratte mallaqa deebisu. Horiin maan gurguranne? Isiini Caaltuun horiin gurguranne, hin kijibdi. Caaltuun horii eessa fidde? Nama bira fidde, fira bira fidde. Wanni akkanaa kana hin beeynan jechuudha. Siistama akkanaa kana kuni, siistamni akkanaa kun warroota kinoo naannoo wannaa jiran kun hamaadha. Namni horii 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 lile namichatu soddaa jalaayyuu horii zoorsee jira jechuudha. Namni akkamitti zoorsaa jettan, horii jiru hin du'e jedhee zoorsa. Taarikaa bar jaarsi jaartii jala gaaf horii gurguratu yookiin hin du'e jedhaani yookiin bakka biraa zoorsee gurguratee ittiin bashannanee ittiin dhugee maal jechuu, bakka siistama jechuun malee horiin Muktaar hin gurguramne. Isin anuyyuu ani wallaahi nagarramay, otoo horima kana itti dhiiste dalagoo isii yuutuubii isii dalagatteeyyuu balaan kun hin dandhufu. Qubna garii goote, qabeenya guddaanu isa biratti, isa qabeenya guddaanu Muktaari horii caalaa qasii caalu. Namicha kana naa deebisaa jechuu qabda malee yoo fuudhellee haa fuudhu. Maal ati kan biraatitti hin heerumtu? Yoo isan barbaanne hin barbaadu jettee miti. Maali bunii fi oshee walitti deebi'an turre? Buniin maan oofatiin gabbaa deemte? Akkuma si nikaa godhatan isillee nikaa godhatan, deemtee abbaa warraa kiyyaa jettee beeytee itti galte. Maaliif ree sosoqe? Akka ilmi namaa si soqu Muktaar si jammar si soqaa ture jechuudha. Haga ilmi namaa si soqu si soqe itti safaatti isaa bichaa miti. Sayidoon meeqa kamiin si fuudhachaa jira, dhiironni meeqa kami? Maal rakkoo qaba kun? Immoo si bichaan faanti baate. Abbaan kee dubartii lama hin qabu? Aadaa Arsii keessatti, keessattuu warra Arsii kana, maal naannoo isaanii sana garuu beeku, arbooyyee nafa kan beeku gara taate. Dubartii baadiyyaa keessatti dubartii lama fuudhaan jiranii isin biratti nooridha. Dubartii lama fuudhuun way kiristaana musliima shaari'aan hin fakkada, sunnaadha. Dubartii afur fuudhuun maal rakkoo qaba? Akka nama dhiirri Arsii dubartii lama fuudhee hin beeyne samii kanaan of geette, haa fuudhu, shanuu haa fuudhu. Isa isin horatamu akka si maaltu si galche? Haa fuudhu bakka. Erga inni hin fuudhe jedhe haa fuudhu. Ani ndoo nama isa likki obboleessi Muktaar likki akka garaan hin nyaateef silaa Muktaar amma ta biraatu irratti iyyuu sirratti iyyuu fuudha jedhaa ture. Isaan irratti illee fuudha jechaa ture akka obboleessi Muktaar garaan hin nyaate. Maaliif isin dubartiin kabajan beeytani? Dhugaa rabbii isin hin jedha, gaaf dhiirri isin kadhatee isin jaallatee naa deebi'i na galchi jedhee narraa bahi. Namichatu maal jedhe isinitti fakkaata? Zamana har'aa dubartii takka, namichaa miti, dhiifama. Dubartiin takka maal jette isinitti fakkaata? Zamana har'aa jette. Zamana har'aa jette. Wallaahi zamanni keenya kun hin jiru jette, dhagaa obboleeyyan kee. Zamana keenya wanni akkanaa kun hin jiru jette. Maal jette? Zamana har'aa dubartiitu dhiira gabbaasa malee dhiirti dubartii gadi hin baaftu jette. Deemi narra, tari narra, lixi narra ka jedhu eenyuun? Dubartiitu abbaa warraa manaa baasaa jette. Maaliif barbaachise kun? Aadaan jirretu dhufe jechuudha. Dubartiin dhiirsilaa dubartiitu dhiiratu dubartii manaa baasa. Garuu dubartiin yeroo ammaa kana akkam gooti? Dhiira manaa baafti. Dhiira ariitti, deemi maannarraa qabda. Waatu jira, namicha tokkotu ammallee sheeka nama jabaadha. Dubartiitu biyya Arabaa taa'ee galle jedhan. Seenaa waan garaa isin nyaatu bar. Taariin keenya hedduutu jira. Biyya Arabaa teette jedhan. Gaafa duratti inti biyya Arabaa kana oofu isumatu oofe jedhan. Namichi nama jabaa ture, haqa namallee hin barbaadu jedhan. Birrii isaanii kana ijoollee hedduu irratti birrii ergata jedhan, wallaahi billah. Nama jabaadha namni sun, ammallee Adaamama kana keessa jiraata. Gaaf kaanii isiin tuni birrii isarratti ergatte. Sheeyni kuni birrima kana mana bita, lafa bita. Haqa isaan gurguree gaaf isaan barbaadan gurguree isaanii deebisa. Gaaf kana akkana sheeka lafa lafa naa bitaa irratti naa ijaara jette, hayxi kee haga kana haga kana isillee risiitii ijoolleen hundinuu isarratti ergatti, nama hedduu irratti ergata. Naa bitaa jetteen, hin biteef, hin ijaareef, mana irratti ijaareef. Gaaf kaanii isiin tun qalbii isarra buufte dursitee. Ergasi jaalala eegalte. Weduma biyya Arabaa jirtu. Mana kanallee ijaaree akkuma mana ofii kanatti eege. Gaaf biyya galtee isaan isumatti heerumte. Sheekuma sanitti heerumte. Gaaf kaanii wajjin jiraatan. Waggaa tokko wajjin jiraatan. Gaafa waggaa tokko hojii jiraatanii dubartiidha, ilmi namaa akka wal lolle hin jira hin jiru. Gaafa kana wal lolan, afaan keessa wal dhaban, waa'ee Caaltuutu irraa kaase, waa'ee dubartii fuudhuu afur irraa kaase. Haa fuudhu kiyya, ani abbaa barbaada. Achiin maal jedhe isinitti fakkaateree? Maal jetteen wal lolan, halkan qixxee walakkaa halkanii wal lolan. Sa'a meeqatti wal lolan? Sa'a 6f walakkaatti wal lolan. Akka keenyatti halkan eewwa sa'a 6 akka keenyatti walakkaa wajjin. Gaaf kaanii wal lolan, wal dhaban. Irraa callisuu didde, ittuma dubbatte. Gaaf kaanii maal jetteeni? Ka'i bayi mana kiyyaa jetteen sheeticha jechuudha. Nama guddaa jedhan, nama guddaa, wallaahi guddaa, rabbii nama guddaa jedhan. Gaaf kaanii ka'i bayi mana kiyyaa jetteen jedhan. Eshi jedheen jedha. Wallaahi kilmaa takka hin dubbanne jedhan sheeyni sun. Eshi jedheen jedhan. Gaaf kaanii ammallee halkan kana ka'i bayi jetteen kaan jedhan kaa isaan. Ka'i bayi narraa jetteen jedhan. Ka'i bayi mana kiyyaa jetteen jedhan. Uma takka hin dubbanne, hin ka'an jedhan. Ka'aniit balbala dhaabbatanii, balbala manaa gabbanii, odoo gibbiin gadi hin bahinitti dhaabbatanii, abboo jedheen jedhan. Ati haqa sirraa qaba, haqa narraa qabda, haadha warraa tiyyaatti. Yoo na barbaadde na duuka ammuma balbala kana mana kanaa gadi baata. Yoo na barbaanne asumaa mana kana keessatti hafta. Asii mana kanatti hoo hafte anaaf ati addaan hafne waliin agarru jedhaniin. Si hiikalle hin jenne, haganuma jedhanii. Kaatee kotota isii guurattee halkanuma sanii sheeka duuka sheeka kana duuka baate. Kaateet halkanuma sanii sheeka kana duuka baate. Yaa jamaa, dhagaa wayiif isin hin jedhe, waan caaltutiif isin hin jedhe. Sheeni sanduuqa halkan hin baate. Acheeni sun mana hin kireeffatanii, gaaf mana kireeffatanii jedhan mana isiiti halkanuma san ba'an jedhan. Halkanuma san hin bulle, isilleen halkanuma san akkuma inni jedhe san duuka baate. Halkanuma san duuka baate mana san jedhan. Wallaahi lazi mana san haga har'a gaheetti balbala mana saniin ga'u jedhan. Kiras ka fudhatu isiidha. Sheeni gibbii san jedhan jecha gaaf isin jettee saniif isin haa galu. Dhiirri kutannaan of duuban deebitu. Hin goona jennaan illee of duuban deebitu. Hin goonu jennaan illee of duuban deebitu. Hin gowwoominaan shamarran. Nama dhiire abbaa warraa keessan kan isin kadhatee na natti deebi jedhee kasi kadhate hin safaaxin. Safaaxuun hin jiru. Qilleensarratti hafta jechuudha. Qilleensarratti morka ebaluuti jettee immoo ijaan babaasin. Wallaahi kasaaraa seenta. Isa dhuma. Akkas isiniin jechuu barbaada. Kanuma viidiyoo kiyya asirratti dhaabaa, hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, obboleeyyan kiyya, dhiiratti gafurra dhiirri isinitti gafu caala. Sababni isaa maali? Ati cubbifamurra inni cubbifamu caala. Dubartiidha. Dubartiin gifii dalaguun hin barbaachisu. Gonkumaayyuu. Maaliif gifii dalagna? Dhiira irratti mootuu maaliif gafna? Dhiirillee akkuma nuti haadha keessani, abbaa keessani jettii miti dhiirti dubartiidhaan, ati haadha ta'e, dhiirillee bar isaanuma nu argata. Isaanuma abbaa kenna. Maal taatan? Isin haa galu. Akkasii nagaan naa tura. Baay'ee isin jaaladha. Waddishaallo, waddaallo, nafqarishaallo. Akkasii Amaariffi Roozaa.